Dhaqa. Natti na shoofina boo. Alla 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 alla. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota keenyaaf daawwattoota keenya. Har'as kinummoo dhufe. Haalli ittiin dhufe kunumaa kan dhumaati ishiin kuni waan bakka waanuma jechuu waan haasa'amu malaatii miti. Ijoollee ajjeese akkuma itti gaddeeffate mucaani. Har'a kinoo dhufeera. Haalli ittiin dhufe gurbaa kanarraa meeyoo waan ishee jedhu ta'e bilbila irraa fuudha. Bilbila dallaalaa isaa quba qaba. Jirra jirtu hordoftoota fi daawwattoota keenya ani haadha Hussein jedha. Yuuyya yuuyya yuuyya. Maal isaati haadha gaddisheen? Maal? Bilbiluma bilbiluma jetta. Bilbiluma bilbiluma maa jetta? Innaa taadha ijoollee dhumtee argaa jirta miti. Ijoolleen ati jechuun mucaan miidhisa waan akka miidhisa akka malee miidheera. Inna. Bar gurbaan maraata nama akkas maraata rabbiin argate. Atuu maraata maraataa jira. Maraata. Maraataa hin jedhin. Maraataan si. Kanneen jechuun waan jechuun fedhe bara namni akkamitti intala dhala ijoollee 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 lukkuudhaan lukkuu bara kaara dhiiga keessaa fiixee arama dhiiga keessaa fiixee kalaas Mucaa duudaa wajjin socho'uu hin dandeettu. Kaara rakkatan karaatti maa gooteeti haadha warraasaa. Si kan ijoollee koo nyaataa jira. Situ nyaachutti jira. Akkam godhee? Akkasumatti ragama ragama dallaalaa fidi jennaan na didde dheengaddallee ammas taanaan immoo ragama dallaalaa fidi. Niitii sana immoo takka taatta niitii niitii isaa akka deebitu godhe. Mucaa daa'imaa wajjin baatee ala jirti. Kan ajjeesaa jiru si isaa miti ijoollee. Ammas taanaan. Bitaa mirga waan marfattu tokko hin qabdu. Maal haasoftu? Maal haasoftu wallaaltu? Maal haasoftu wallaalti kan hundi? Wallaalullee. Seerkaa wal dhooyte? Wal dhooftullee. Dallaala maali? Hojii keeti kun marti. Dallaala maali? Lakkoofsa kenni? Lakkoofsa maali? Lakkoofsa kan maal kan kennu isaati? Eeshii baasi gaa. Maal baasa? Baasaadha warraasa. Daa'imaa wajjin baate kan. Ma anabbaasi anabbaasi anabbayi dheni mana. Qaba situ ajjeesaa Mana anabbayi dheni sin jedhama. Situ ajjeesaa jiru natti roorrisin. Okkono okkono. Walla xashee. Gaafachaa jiru ragama. Haadha gaaddisee. Yoo dandeesse as deebisiis yookaan ragama manaa kenna. Laal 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 sammuun si ho'iteerti. Tasgabbaa'e tasgabbaa'e sin jedhe. Tasgabbaa'e laa gaarii. Waa'ee isii ani wanni takka waan ani beeku maaltu jedha. Ani si wajjin asiidha. Si wajjin oliif gadi badee barbaadaa jira. Tiyyaafuu anuu mataan walla giddi nama raachuu eddate kam. Baddee barbaadutti jirta. Lakkoofsa maali as kenni? Lakkoofsa dallaala as kenni? Lakkoofsa sana as kenni? Kan dubbate si bakka. Mucayyoo achi as baase. Kan dubbate si kan dubbate si ragama nama sadii quban qabaatti bilbilee kan jedhe si. Seemee bar duraan jechuun akkasii amma garuu ijoolleen sanii miti namni karaa. Isaa jiru si. Akka nama dhageeffadhati. Dhaqdhaqdhaq jedhiniiti. Maal Laali laal laal Haasaa laal jallaa laal. odeessaa jirta bara. Haasaa fudhatama hin qabne. Haasaa micciirtee tasoofta. Haasaa ijoo dhiiftee xaammam gootee haasofta. Maali xammam? Kanaafuu namni sii fudhatu hin jiru. Sii fudhadhu ani bakka kanatti. Akkam fa'e akkam taate? Honanyaadhaan ragama namichaa naa kennu. Namicha kam isaa namicha jira? Dallaalicha mucayyoo oofi. Jara miti siin jedha bara uummata biraatu harka bar dallaalli maliyaana bar saati dallaala. Sa dallaalu hin beektu. Dallaalli akkatti nama liqimsu maliyaana baarkan gubbaa. Maal taasisa? Ani yooma si wajjin. Meeqa qaba? Hay warri baarkan gubbaa nama cinqu kara Jibuutiitiin kara maaliitiin kara warra kara Masrii nama oofu warra asiin kara biyyaa nama galchu achirraa nama fidu dallaalli tokko lama isaati. Kan keessaa beeku nama lama sadii qofa baran. Kanuma beektu sanaa. Sanniin keessa harkan qabanii siin jedhani bara. Walumaa galattuu gara sun jiran isaan. Bakka biraa jiran. Atumaa quban qabdu. Gamana jiran gamana jiran. Kara dhiyaa kana jiran isaan. Maal taasisa? Diqqoma waan takka diqqoma kana caafii argattu irra marattaati. Sini kaasitu jedhe. Ganzaba fidinan deebisiisa naan jettee turte. Jechuun duraan akkas yaade bara wanni bara laal waan takka Arraba yaaddee keetiin kan dubbatte maaliif dhugaadhaa yoo jara taate na harka jiranii homa takka rakkoo hin qabu. Jarri halliyaa bu'anii halliyaa buusanii. Saayibootiin teessu. Garuu kun jaraa miti siin jedha bara. Maal rakkoo qaba maal osoo jara taate itti bilbilee abboo akkana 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 yaasmin qaba waan as deebisa wanni keessan jaas jedhaan hima dalagaa isaaniiti himi. Garuu jaraa miti ati hin fahamtu garuu akkam si godhata. Mataa xaysitee huma haasu ittiin beektu waan dhiiftu hin beektu. Mucayyoo achitti laaffisee gurbaa kanarraa dubbatu haga yaasmin irraa dubbatate. Sawanni Yaasmin irraa maa dubbatta? haga yaasmin irraa haasoy haga yaasmin irraa haasoy ijoollee laaffattee albaatee waf jettee mucaan akkatti walii qabee akka carqii kanatti akkatti akkatti akka hartoota qabee akkatti olii gadi hin deddeema akkatti Akkamitti walitti qabu? Ijoollee laaffattee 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 huccuu keessa dhumattee lamaa isaa akkatti olii qabee akkatti olii akka olii gadi hin deddeema mana keessa yookaan gamana keessa yookaan gamas keessa kanarraa dubbattu haga yaasmin yaasmin fidi mucaa isaa fidi mucaa isaa Eessatti na deema ijoollee? Mana keessan deddeema ijoollee laaffattee kana akka godhu wallaalee mucaan. Mallaqa taatu uummata akka harkaa waan Ajjeesa qabu. jettu re'ee sanaa. Ofiifuu rakkate ijoollee rakkisaa jira. Ani sanii miti isaa wanni an dhaamamu laal Nabiil. Laal. Maal dhaamte? Nabiili wanni an dhaamuuf Yaasmiinis mucaa keetis waliin barbaannaa waliin barbaannaa. Jedhee dadhabe waa'ee- Furmaanni nu harka jira. Waan akkasiitu hin jedhamu. Furmaanni nu harka jira na harka jira. Narka jira. Furmaanni jechuun kaa yoo gamtaan hin barbaanne itti milkaa'uu dandeenya jechuudha. Ati kara laa ati kara biraan deemin kaati. Furmaanni harka jira jechuun maal? Jechuun kiyya yoo waliin barbaanne amma inni kophaa isaa akkasii rakkaturra nutis dabalamnee jara nu as deebisee ijoollee as deebinee tajaajillee ijoollee diqqoo wawayyeessinee garam deemne gara Yaasminii fi gara mucaa isaa. Isa sammuu isaa tasgabbeessine innis maraata atis wajji maraataa. Yaasmin hirriba kana Yaasmin Yaasmin Yaasminii miti waa'ee gaaddisee waa'ee minyooti waa'ee miskiintittii sanii. Waa'ee sirraa haasa'e. Kan mucaa isaa bakka galee malee mucaan waan gadhiisu hin qabu ijoollee. Ha? Gadhiisoo jenneen ishi jedhee nu gadhiisaa hin jiru ijoollee. Ni karaan naka afaan lallaafanti dubbadhu sin jedha barate. Afaan lallaafa. Natti as dhiyyine natti as as natti as iyyitaa barate. Hojii keeti ka. Kasi akkasitti iyyuu na gochisiisa. Banna shakkitaa yooti faallaabu. Ee sin shakka'ee. Maan na shakkita boona. Ammayyuu sin shakka'ee. Si amanaa hin jiru ammayyuu. Hai. Hai. Takka bahara intini Masrii deemta jetta. Takka nama gara soofu nan beeka jetta. Takka bilbila nama sadii nan qaba jetta. Ne. Akkuma nama harka keessaa qabu taasa'aa jirta. Bari jara sanii miti osoo jara san taate bari rakkuma takka wayi qaba amma Rakkoo sirreessa. kanarraan gahaa jiru si ammayyuu taanaan. Si ijoollee Silati- kana yoo waa tokko taate ani mataa keessa Ati hin bu'u. ati waan takka caafii qabatte akkamatti iji dunuunfattee deemtaate. Dunuufkatee deemuu Akkami- akkas jettaati jecha akkasii. Hai. Akkam jedhanii? Ati itti yaaddee kan jirtu miti kan afaan si ba'u. Jechuun an bara jedhe bara malee Waan waakkachaa tokko jiru. itti yaadne afaan si ba'a. Ammallee waakkachaa jiru baran. Innaa taate. Jara sanii miti isin jechaarra jara saahibbootii tiyyaa sanii miti. Jara sun warra hin dhaga'u. Waan an jedhee uummata akka garuu harka keessaan qaban. Dallaala biraa harka buute mucayyoo. Mucayyoo ati yoo dandeette du'aa godhi. Mucaa kanaan akkamuman jedhe akkamuman jedhe ofirra naa deebi'uu danda'a. Amma wanni ati dhaamtuuf mucaa mucaa wanni ati dhaamtuuf akka inni godhaas jiru sana osoo hin ta'in ijoolleerraa illee of qusadhu. Ijoollee waan dandeette gargaarii jechuun bishaan amma bishaan bishaan matti qaban jiru ijoollee. Ijoolleen laaffattee maqaa ofiitu wallaaltee akkatti lebesh lebesh gaggabdee kalaas bakka jirtu hin beektu ijoollee. Wahiin akkatti hidhee bara akkatti yookaan gamana geessa. Akka waan tabsiisuu ijoollee walii qabu. Ilaalle silaati maana laalta maana laalta tu. Laallee ani Ha? har'aaf kaleessa laallee. Baguma laalii. Dheengaddaati iyyuu laaluu Baguma laalii. jira. Bar an uf jibbeesin jedha. Namni akkasa nama gootuun abboo. Intal dhalaa. Ishi Obboleettiin qabu jedha bara gurbaan sun. Maal bu'aa qaba ishii Hai, mucaan kun? obboleettiin qabu. Kan akkatti dararu. Ishii akkam isa godhu? Hin maraate hin maraate. Achi ta'e inni maanu mataan fayyaa qabu gurbaan. Namni mataan fayyaa qaba akkamitti kaaraba numaa waa'ee kaaraba ittiin kaasin gaafin akkasii dararuu ture san huma kaarabaatu yaadanne waan namaan qaxxaanii miti qaba. Nuti isa dhiiratti. Waan namni namaan sodaachisu miti safaaxan beekuu barkaara barkaarabaan bar. Badhaan ijoollee gurguruu dhaqe Ho, kun ho. sammuun hin dalagaa kana mucaa. Barkaaraba bar inni kaaraba san inni irraan beeku nama fakkaate immoo. Fok kok kok kok. Kaarbumaan Bar waan ijoollee miidhum beeku lukaan jechaadha moo akkam? Asiin tuq achiin tuq ijoollee tuq hollattee hollattee akka waan lubbuun keessaa bahaa jirtu. Kaarbaa Baguma arginu baqa jalatti ilaalii nyaate. Baguma ilaalii. Shakkii takka malee huccuu keessaa baatee kutte silaati. Shakkii. Bar akkasiin nama namni dararu kan namni boo. Mootummaan akkasiin nama dararu dhala an kaarabaan dararu mana akka addunyaa sun barata. Lukaa keessaa suuftamee lakka. Kaarbaa jechuun ulee see ta'e kaarbaan amma lubbuutii bara. Mee amma dhiisi. Amma dhiisi furmaatuma kara furmaataa gargaara. Na shakku. Naalee ati fidee maali? Ani garman itti Akkas deebi'uu dhabe. Karman itti deebi'uu dhabe an gara. Mucaa waa hundaanuu si wajji. Akkamtu mana qoyaati kan jettu qoy. Maal jechuu qabu? Qoy amma maalirra geesse ati? Uumaa bakka fitti dhabdeertaa? Ani immoo dheengadda illee ilaaleen ture. Isa akkatti eenyu jedhee kaarbadhaan eenyu jedhu kanaafi garuu an du'anii achi nafaniitti quban qabu. Innuma isaa inni kaarbaa kana fudhatee olii gadi na deemuu argee ijumaan nu ilaalu jedhee irra deebi'e. Eddis irra hin galleen. Lubbuun kan ba'an argite ati? Yaa? Lubbuun keessaa baatetti argitee jirtaati? Ha? Takka taattaltee. Ha? Atumtuun kun anaan jette malee atumta. Bar si bira dhaabadha malee ayyaanni bar naan badee bar. Bar eessa dhaqee deebi'a bar. Maal sababni? Saa maali waan sila waan keessa jiru agartu ati agartise. Inni amanatti iyyitare. Bar rakkoo hagana geetu rakkoo hagana geetu. Eeyyuu jechuun furmaanni jira sin jedhe bara sa'aati isa akkasii hin galtu akkamsi godhan. Si akkasii obaasa akkata akkatti masaas. Ofirraa ba'an nama. Al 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 al. Yaa Akkasi. Sifan dabalee barbaadde jiru. sifan dabalaa. Ee. Wallahi kate kate kan keessa ilkaan kana wallahi. Yaas yaas. Isa harkaan natti Anu sababa. Yeroo hunda harkaan natti hin deebisin jedhu. Akkasi. Ati qola yoomuu siin galu. Ta'i. Qola akkamii fi akkam si yaaddi qalbii. Ofna jibbisiifte haadhaati wallahi. Saa inumaa harkaan. Akkanuma nuuf jibbe. Sila waan qaafuu taate ban. Atis akkanuma nuuf jibbe. Qaata si kabajaa Maa dubbii ofii ofirraa asirratti ballee. martaree dubbii jirtu natti himii siin jedhee sitti. Kabajaa diddeerta kalaas. Wallahi wallahi. Bagan dide. Saa harkumaa natti hin deebisin jechaa jiru. Maa Saa inumaa dubbii kabalaa jalliftaa? kabalaa Maa dirqamna goota dubbii isaa. jalliftan? Maa dubbii jalliftan? Saa afaan na jalliftaa duban. Wallahi afaas jallisa. Taa'ee harkaatti hin deebine. Mandee. Si wayyaa. Tinkilanya dubbii haasa'e. Dubbii Abboon tinkilanya haasa'e. taloon dhugumaan gadhiifte. Saa eh? Dubbii tinkilanya haasa'e waasuuf. Dubbii akkana sirrii jirtu maa shafaa teessite? Kanuma sitti. Akkasiin jedhu. Kasiin jedhan. Furmaanni ni jiraa siin jedha bara. Haala kamiin jiraa? Haal wayyaa. Dubbii ishii dhugaa. Haalli itti jiru jedhan amma kalee bilbila maali itti bilbilee maali siin jedhu sun. Isaan harka hin jirtu mucayyoon. Garuu isaan dhoo barbaadan. Garuu. Eekaa dallaal wal beekam isaa. Kanaaf. Bar dallaalli wal beeka bar. Akkatti akkatti ol keessa dalagaa bar. Akkatti oliif gadi akkatti ol keessa dalagaa. Uff. Yaa Rabbi yaa Rabbi yooma kana keessaa ba'a. Maal dalagaa teeti maal fi yoom biroo rabbi keessa na baasa. Yoom keessa Dalagaan ba'a. kiyya maali? Dalagaa kiyyatu maali? Dalagaa kiyyatu maali na himi kaa? Dalagaa keetu kana naan jedhe. Dalagaan kiyya maali bakka kanatti? Dalagaan teessaa san garan garas maal isi takka takka hojjaa si baasuu barbaachisaadha. Ee kaa namni dalagaa keeti yoo jedhe situ kanatti rakkina qaba situ garanatti daba qaba jettee adda baasuu qabda. Waan dubbii tokko adda hin baafne immoo situ kana qaba hojii keeti kun jechuudha. Osoo mucayyoo ushururuu jettee sosobde minyoota gaafa isiin asii kun hundi dhufu. Waliin itti jirramu akkam? Damma isuun beektu kaa bare wanni ati waan biraa isaa Eshi mucaa ani waan biraa beeku jedhu. atoo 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 maal maal irra turte? Haala kam irra turte? Ha? Ana hin dhageettu. Amma fannisuun geessutti. Ana hin dhageettu ana hin dhageettu. Innoo ana Jechuun ana dhageessine? dhageettu. Dhalaa silaa dhalma qorichaa fi garuu atama furmaan nuuf hin dhiisa furmaan amma nuuf fiduu dandeenya. Jara sanitti ammas irra deebi'ee bilbilee mucayyoo akkana akkana suurallee itti erginee barbaada naannoo san jirti naannoo agartee duraan isin turtan san jirti barbaada as baasaa garuu mallaqa fedhan barbaadumaaf isuma sanuu arguuf mush as deebisu isuma sanuu arganii arganii Bakka kana jirti jechuudha. Ba'ee bakka kana jirti naannoo kana jirti nama akkana harka dhalala kana harka biyyatti as deebisuudhaaf Eshi. arguma imaanuu arguuf. Eshi. Saa dalaal beetan an beektu mucayyoo barra ummata aariin usaalte gadi dalaala jawwee harka buute jawwee warra akkatti si Jawwee harka buutes maal harka buutes amma kan kan jechuu barbaadu ijoolleen kun maal beekuuf kun irra qaqqabaa jiran jedha bakka kanatti. Maa ijoollee kana dararaa jira mucaan kun. Ijoollumti kun maal isa baddaltee? Irra laali mucaallee Bakka kanatti. dhugaa qaba dhugaa qaba Ijoolleen maal irraa goote ree? dhugaa qaba maal lama dhabaare Yoo danda'e. haadha mana isaa dhabee mucaa isaa dhabee dirqama ka aariitti ba'u garuu akkasitti aariitti ba'uu qabu. Ijoollee waan beekne Garuu akkasii aariitti ba'uu qabu. Garuu akkas Maal bu'aan isaa? Yoo bu'aa qabaatte waa tokko irratti waan taabara. Bu'aan isaa maali bakka kanatti kan na dhibe kana? Eshi akkamiin godhan maal? Namni baru yoo akka Haalli kun si dhagaye baasu ani kan dhagaye dhagaye namni yoo akka ta'u dhabe akka hin taane Jinni taata. ana nan tuqi gisee miidiyaa irratti haasa'u. Ee Nama dhageetu kaasa asuma gara galtee Haasa'in. asuma gara galtee akka ta'u ima haasa'u malee ani kan nama isin jedhu dhageetu. yaa nabiin yoo gurri si dhagaye yoo ilma namaa taatee dhalattee jiraatte kan darbe darbe kan daa'ima kana dararturraa dhaabbadhu. Ijoolleen kun duutee akka ati addunyaa kanarratti hin dhaabbanne beeki. Sittan hima dhagaye. Ee yoo gurra qabaatte ijoollee kana siraatanii akka miite kanatti waan lubbunoota rafan ta'e daa'ima kana fiddee siraatan dhadhaa kee barbaadu. Waan sirraa barbaachisaan mala. Waan sana hin taaneen immoo atis akka hin baraaramne of beeki. Ee namni badee badeen badaduu jedhan. Eddan badee duubatti siin deebi'u akka duraanii ani. Hin dhaadatin hin dhaadatin. Afaan lallaafaa taasise. Sin naqu. Hin Bakka dhaadatin kanatti sin naqu. hin dhaadatin dhaaduun gaarii miti. Dubbii dhugaa himi jennaan na diddaati illee illee sin barbaadu. Amman ga maallaqa kee lakkaa'ee sitti kenni. Narraa baafadhu. Haala- Asuma cinaa taatee na lakkafini. Haala kanaan haala ammatti Kana siin oo'itee jechuu barbaadan. akka harkaatu gootu kanaan Dhageessa taata. Nabiil sitti hime yoo dhageesse gurra qabaatte. Haala kanarratti of deebisi.